Muddamni ambassador ta 27 latame ogumma fi gahumsa isaan irratti kan hundaa'etoo ministeeri dhimma alaa ibsa miidiyaaleef kenneen beeksise. Ambaasaddarichi haala waqtawaabiyyaa irratti ibsa laachuun muddamni kenname kan yeroo darbeen addatti qorannoon gaggeeffameera. Muddamni kenname ogummaa fi gahumsa namoota dhuunfaarratti kan bu'uureeffatee fi jijjiirama biyyaa fi biyyoolessaa irratti kan hundaa'edha jedhan dubbii himaa ministeera dhimma alaa ambaasaddar Diinaa Muftiin. Haalli isaan ramadamaniin fedhii biyyattii deemsisuu danda'u kan jedhamurraa ka'eeti. Baay'een isaanii immoo iyyuu diplomaatota warra ta'an warra hojii diplomaasii irratti muuxannoo guddaa qaban waa'ee ta'aniif ramaddiin kun ramaddii kana dura jiru adda jira cimaadha itti yaadameeti ka jedhu jira. Haalli immoo ambaasadaroonni kun biyya adda addaa deemanii ittiin hojjetan haala adda addaati. Gargariin asuma ta'anii asumarraa hojjetu. Baay'een gargariin immoo iyyuu biyyuma jiran keessatti humna laafaadhaan humna xinnaadhaan hojjetan ta'anii. Gama dippiloomaasii siyaasaan mariin tibbanaa ergamaa addaa Ameerikaa Bahaa Afrikaa fi ministeera Afrikaa biyya Ingilaandii waliin taasifame milkaa'inaa fi walitti dhufeenya biyyoonni lamaan Itoophiyaa waliin qaban daran kan cimsuu fi walitti dhufeenya jiru gara duraanii kan deebisu ta'uu ambaasaddarichi ibsan. Ministeerri Ingilizii ministeerri hajaa Afrikaa dhufanii ture. Isaanis muummicha ministeeraa wajjin haasa'anii jiru. Muummicha ministeeraatiin alaa ministeera maallaqaa wajjin haasa'anii jiru. Asittis ministeera hajaa alaa dhufanii haasa'anii jiru. Ingiliziin Itoophiyaa wajjin walitti dhufiinsa cimsuu akka barbaadan biyya uummata lafarraa buqqee deebisanii dhaabuudhaaf Ingiliziin ammas gargaaruu akka barbaadu, Ingiliziin walitti dhufeensa Itoophiyaatii fi Ingilizii akka badu akka hin barbaanne ibsanii deebi'anii jiran jechuudha. Wanni guddaan ergamtoonni Ameerikaa hajaa Afrikaa irratti kan dhufan lamaan Ameerikaan Itoophiyaa wajjin walitti dhufiinsa jiru cimsuudhaaf fedhii akka qabdu, walitti dhufiinsa kana dura jiru istiraateejii jedhamee kan waamamu san ammas cimsuu akka barbaaddu, Ameerikaa fi Itoophiyaan gaafa Afrikaa keessatti wal ta'iinsa kana dura qaban akka haala saniin deebisanii wajji hojjetan fedhii akka qaban kana dura shakkiin jiru. Wal muufatuun jiru san ammaan booda haquudhaaf wajjii haasa'anii wanta jiru hunda sirreessuudhaaf fedhii gara Ameerikaatiin jiru ibsanii deebi'anii jechuudha. Dhimma waraana akkaaba Itoophiyaa wal qabate ammoo mootummaan Itoophiyaa dhimmicha karaa nagaan furuu barbaada jechuun ammas gareen shurur keessaa TPLF weerara haaraa eegaluun gargaarsa namummaaf danqaa ta'etti fufuu ibsuun odeeffannoon tibbanaa mootummaan gareen shurur keessaa TPLF waliin marii taasisuuf jedhu soba akka ta'es ambaasaddar Diinaa Muftiin ibsan. Dhaabni UNHCR WFP jedhamu daayireektariin isaa dhaabni kun uummatoota rakkate uummatoota miidhame Itoophiyaa keessa jiru gargaaruudhaaf toonii gara 1,700 biyyaa kennuudhaaf akka barbaadu, biyyoota goginaan gammoojjummaadhaan rakkatan akka Keeniyaa akka Somaalii akka Itoophiyaa gargaaruudhaaf fedhii akka qabu ibsanii jiran jechuudha. Kanaan ala dhaaba kanaaf gargaarsa gara Tigraay deemu dhaabni TPLF akkamitti akka jeeqaa jiru, akkamitti karaa akka cufu, akkamitti akka rakkoomaa jiru kana bira dabree mootummaan immoo ammas maallaqas ramadee biyya san gargaarsa geessuudhaaf hojiin bal'aan hojjetamaa akka jiru haa ta'u malee uummanni alamaa kan akka balaaleffatu dhaaba TPLF jedhamu kan akka balaaleffatu wanni isaan hojjetan seeraan ala gargaarsa dhaabuudhaaf danqaan isaan godhaa jiran akka abaaramu gaafatamee jira jechuudha.